Asyama harga foni jara jertu kama jertu tu jara tentu tu hurdu tu tak kura media akan jertu jara ini badada ana biron di sabari dek gada ni wa ka iyo biya tau sinin jara untu madu sebudan hurdu tu ni kura media akan jertu baka jertu tan tenang kenyo wa ka iyo sinin biya tau sinin jara ya kasu kusimu wari iyo runda ana duka tau dan hurdu tu ni ko like share subscribe go chuna je je wistan kasu kusimu video no jadu rati kana serresi kana kodi wari nang jatang guda gada tau masinin jara baga nagaan uftani baga ujumani nagaan ugne ni sini insada ega harra video gawabdu wala loyo kam barrefama wal kawatsu ko kawat di sini iftia di cara barrefam nukunis kamali ti malil ala jichung ke sawan man olida ega akuma bifamu jule tawado pa yang kisan bekus ni dan di suara venis mubara sini cara nisana beg ni hinjira jede hinjadu barsisa kenya jala tama kaba jama baji san jala nu kan wa kayun garbice san ko de gola si kul kul leti ke sadan de she do gata ja tila fit ja jala ma kan jiran nu fisimo qajirin dan de hi sarri kan nu tani ro ko ta kan nu gorsan kan nu bra abatan kan dan di bete tra nu de bisani guya dalota barsisa kaba jama jala tama barsisa yohannes mangkashati guya na rati Eka bersa kenya bayi kan sanjalan nu bayi san kan isan kabanyu goto ta wangila jolle tau haidu kisa isan toko kan ta ani akasuma sumo wanna toko kisa gadu bachu tanan bersisa bayi addum ma qabu bersisa bayi fuda jalle ta ma akasuma si wanti sanu jitan jolle ta wadu ndemu wanti sanu jitan fila ta mu fijalle ta mu dagaro bersa yawana ana bakka mata ko ta ka umfa ko ti bersa na addati Kaya lu garu pecu dalam tanah ni. Ega bersih sakitnya, baga gujar alota kisan igisani, guya gara dunia kana terufan, baga gisan isinin jeda baga nuda latani, waka waku mada canu jerata isinin jeda. Ani semu guya hara kura median, walau walau nanti agama ra. Walau toko kabat isinin jeda tejra walau gawa pabrikum gawa toko mata duris walau ya bagalau dalata marsa Yohannes. Bagaimana dalatan bersisa Yohannes? Afan nurra kafsiftan ye yuta baratis. Afan nurra kafsiftan ye yuta baratis. Darba nufjirata wagga kuma kuma wangela lapsun kesan sin walin hata u hanga guya uma. Wangela lapsun kesan sin walin hata u hanga guya uma. Gotota wangela kesatok Gotota wangela kesatok kwa isini Hunduma isani irrayu toko wanta da simbasu sini. Wantuwa hunduma isani irrayu toko wanta da simbasu sini. Ini mali wajitani ka edu bedore. Sabni wakayu toko hinbe kasanyuma kuni dugaruma annan sobere. Kuni dugaruma annan sobere. Holota wakayu yiyu tarratisku Gorsani dia bisu warren badan amantota sobarra. Holo tawak ayo, ye yo taratis kan. Gorsani dia bisu warren badan amantota sobarra. Shakitota dia bila cuni bo amala tita u labsani sobasani. Shakitota dia bila cuni bo amata tita u sobasani labsuni. Akasan di bisu gafi shakitu ta yela u ninjiru tas majole tawairu bra. Akasan di bisu gafi shakitu ta yela u ninjiru tas majole tawairu bra. Ajole tawairu wari online olma ke sambari cuje cu nugor sani. Ajole tawairu wari online olma ke sambari cuje cu nugor sani. Kamgor sada gahi dan tisara gue sagalewa kayo kuno dupa gue. Sagalewa kayo kuno dupa gue. Kan faca asana amatu esa do fakan bra gorsa basi suta kenya da genyi amanta kenya yace mu ya fira kan faca asana amatu esa do fakan bra gorsa basi suta kenya da genyi amanta kenya na ce mu ya fira atziya hirge e shi aka kan ko online ragara bra utarin adaraya kode ko online ra do bra hitalin adaraya kode ko Kotu kene tubi subscribe gudi like gucu dan ifiro ta beranis kak
kunoonii argattaa gaafii shakkitootaa caqasaan dubbisu caqasa dubbisanuu deebisu barsiisan keenyaa caqasa dubbisanii gaafii shakkitootaa deebisu barsiisan keenya kunoonii fakkeenyas ni ta'u haalli dubbii isaanii baay'ee tasgabbaa'u akkam nama dhiba amalli isaanii baay'ee tasgabbaa'u akkam nama dhiba amalli isaanii. Shakkitoota laalii akkam isaan godhu tasgabbii hin qaban akkuma seexanaa'ee isaanuu kan keenya hoo fakkeenya kiristoosii barsiisota wangeelaa keessaa barsiisa Yohaannis tokko isaanii barsiisota wangeelaa keessaa barsiisa Yohaannis tokko isaanii amala qabeeyyii kiristoos irraa baranne ijoolleen tawaahidoo haala kanaan tasgabboofne gaafii shakkitootaa macaafa qulqulluu wal qabsiisuun qinee yuutuubii irra dhaqee. Dhaggeeffadhu maal goota mana biraa ati qinee yuutuubii irra dhaqee dhaggeeffadhu maal goota mana biraa ati liivis yoo barbaadde maammari Yohaannisii karaa feesbuukiinii tiktookiis ni barbaaddaa maammari Yohaannisii ni jiru yeroo hundaa galgala keessaa sa'aatii sadiitti ni jiru yeroo hundaa karaa tiktookiin karaa feesbuukiinii liivii yoo barbaaddees kootu karaa mana maammari Yohaannisii. Isin qabaachuun keenya baay'ee isinitti boonyee daandii badiitti irraa deebinee kunoo jabaannee as keenye daandii badiitti irraa deebinee kunoo as keenye keessattuu nuti ijoolleen biyya hambaa dhugaa dubbachuuf baay'ee deebinee daandii badaa irraa dhugaa dubbachuuf baay'ee deddeebinee daandii badii irraa kunoo nuuf jiraadhaa darbaati deema umurii kuma kuma nuuf jiraadhaa jennaa kan akka keessanii nuuf yaa baay'atu ijoollee tawaayidoo yoomiyyuu isin jaalanna yeroo ijoollee tawaayidoo yoomiyyuu isin jaalanna maarree fakkaattii koo oolmaa kee bareechi gorsa barsiisaa keenyas dhagaye hojiirra oolchi gorsa barsiisaa keenyas dhagaye hojiirra oolchi.